السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أني وين شهيمو فريد كشو واي أورومو تراب أورومو نيرو هدو لكي قبرو ما نور فريد نمني متى كان سنكبه ولي سنتو ما نجرى نجر نمني أما متى حركان كان سنتو ما نجرى نجر قبرو إفي بيو بربات مالي نمو ولي سيدي مو ولي نمو دول سيرا جرو كما براتين نمني بيكم تايو سنكالي مالي فينا فنيت ناف هذا كيودن تين وان برات كرايوتو كابين بيكي نمين بديش جو يرو هون داو بول تانا لو بيه فرنجي خيط جراتن بيوان جراتن سيكو كابين جريكو نمني اكسيت يدو وانين تو بيخن بلو سوم مالو يرو كابين خنا يرو هون دو سودان دين تايتو سودان جرات تايتو خودجون نمني سيستاما هيدو سيب داويدو ما مالا عدادا سيباتا خونا anuma gabroosan jettamaale waan biraa ta'eetun qabdu jechuudha. Kana jechuun namni beekumsa jala deeman biyya faranjii yoo ta'an namni oduu waan kan qabne namni jiraataan hedduun namni biyya faranjii kana jiru hedduu waan qabuun namni qabeenya irree bu'u namni taa'eetuma kitaaba dubbisee laayibrarii deeme waan ijaan. Nama Oromoo kan hin agarre kan biyya faranjii kana deemu kan laayibrarii deemu nama tokko tokkoon agarre malee nama hedduu hin agarre kan jimmuwarra ta'an qamaatuma ta'an. maaliif akkana biyyattii sanuma namni nu maqama osoo keessa alaada maaliif hin baranne maaliif waan hin godhu har'a jiruun addunyaatun bal'oodha har'a kompiteera kana keessa waan hin jedhan jirtu waan adda addaa yoo barattee jala deemte bilisummaa ati bilisa takka waan adda addaa osoo addunyaa kana ta'e waan adda addaa namni pirezidaantii ta'us beekumsaan si caala malee waan beekumsumaan si caalee si hubbaa ta'a malee wanni biraa ta'a adda addaa ta'inni humna sirra dheerina sirra dheerina qaamaan sirra dheeraan qabu inni dheerina sami tokko hin qabu dhalootaas baatuma sagale dhalate amma qifama keetti amma dheerinaanis waan hunda sammuumaas yoo ol kute sammuu si ol kute si si gaajisaa jiru kun jechuun namni gabrummaa amma dhiyoo tana rabshaa kanallee fakkaatan rakkinni sanumaa jechuudha nu gabroomsanii jechuudha yoo maaliif rakkina oduu rakkina gosi jiru rakkina kanaa wajjin namni dhukkubaa'u odarri jiru dhukkuba kana baratee dhukkuba kana dawaasaan mul'ise dawaasa na finaafamee wayyaa jechuudha maaliif akkana beekumsi dhukkuballee sirraa fayyisaa jechuudha maaliif dawaatti harkata dawaa ugaa itti mul'iste dawaan san deebitee irra ugaa keessa ni fayyisaa jechuudha beekumsa dhukkuba tokkollee kan fayyisu beekumsaa jechuudha. waan addunyaa kana kuma hawallaanu beekumsaa jechuun nabiyyiillee nabiyyii ta'een beekumsaan nabiyyii ta'een jiru kun cuftii maaliif beekumsaan namni si'an mara malee waan biraatti namni akkamitti aadhi na gabroomsan oggaa yaate namni kun rafaa oggaa deemu qabeenya jala oggaa deemtu qabeenyuma jala oggaa deemtu qabeenyuma yoo reebdaa qabeenya jala akkami guddataa jechuudha namni kun rakkinaa jechuudha kun namni kun dhabaanis jira dhabaan qabeenya fudhu. Sirraa illee fudhachuu baatu siistama si baatan si sodaachisan waan adda addaa jiru. Hundumtuu ati qabeenya miila yoo deemtee rakkina guddoodha jechuudha. Nama tokko hafoogii jaara yoo agarte garaan si hubataa jechuudha waa gammachuun qabdu jechuudha. Ati habeekumsaan irraa yoo jiru sodaachisee dhumma yoo fudhachuu baatte illee sodaachisee dhumma deemtaa jiru. Akka maalatti dhodhootee dhumma akka tokko hoggootee biraa deemtaa jiru. Kun siistama addunyaati jechuudha. Nan sodaachisee naan qabeenya hin qabadha akka nama jettu. Hin jiraatu jechuun hundumtuu waan jireenya tokko haa beekumsa qabu beekumsumaanii jireenya isaa jijjiirrata haa qabeenya jijjiirratu irra guddaa wanni bilisa nama godhu beekumsa biyya faranjii qabeenya afrika qabaachuu dhuftaniillee arroogaa biyya faranjii dhuftanii jechuun maaliif akka arra beekumsa jala deemu qabdanii jechuun kanaafuu yoo arra qabeenya sana achirraa jala fudhatan kun waan deemu jechuun. Beekumsa yoo taasisa hojii hin deema har'a biyya Afrikaa yoo beekumsa yuunivarsiitii yoo baratte har'a yoo asii dhufte jijjiirama takka jijjiiramuu dandeessaa jechuudha. Qabeenyi miidhumaa jechuudha. Laagilaatu. So kanaafuu baradha waan kana ta'e nu gabroomsan jechuun akkanaa jechuudha. Namni harkaan isin tokko hin jiru jechuudha. Namni isin laala isin jiru jechuudha. Kun beekumsumaa fi afaan jechumaanii isin sodaachisan jechuudha. Kanaafuu waan akkanaa kana irraa fagaachuu qabdan beekumsa jala deema biyya faranjii jiraatan. Laayibarii jechaa kitaaba adda addaa dubbisaa nama jala deema kun jechuun isin bilisee isin godha qabeenya jala namni deemu namni dhaballee ta'u qabeenya jala hin deemu irraan kaayyatina garaan inni numa nyaataa numa harkataa numa nyaataa jechuudha oduu waata kan qabne numa jiraataa jechuudha miira lama hin qabu ammaa beekumsa rabbi naan alhamdulillah uumaa adda addaan dalagaan numa jiraataa jechuudha laalu namni beekumsaan waan adda addaan dalagee jiraataa jechuudha namni. Dhiiraan qabeenya mana harka illee namaa fi kan nama dhahan qabeenya ayyaadhee waan hin godhu maaliif hin dalaguu jechuu yookaan qabeenya mana harka illee rahaan godhaa jechuu saniifuu akka rahaan godhuuf
qabeenyi sana maakanne dhiyaachisee akkas dalaguun fadhaa jechuudha. Waan akka raana waan dalaguun fadhaa jechuudha. Kanaafuu qabeenyi nama zallamullee fadhu haa ta'u garuu ammoo baradhaa jechuudha. Beekumsaan nama zallamuu fadhu ammoo baradhaa. Baay'ee galatoomaa nageenya. Maqaan kiyya Abdullaa Miinusaa jedhama kanarraa.